Jechuun maali kan jiru hadiisa tokko maqaa dhoytee jirta. Inna Allah khalaqa Aadama alaa suuratihi kan jiru fixxeeti jirta. Hadiisa sanirraa hin baasii sii godhuu barbaade jecha. Hadiisni sun inna Allah khalaqa Aadama alaa suuratihi. Silaa wanni nuti arra haasofnu falaasama if biraa finnee haasofnu yookaan hoo aqlii teenyaan haasofnu yookaan hoo ilmi zamanaa ta saayinsiitiin haasofnu miti. Gaafiin shari'aa keessatti dhufte waa'ee aqiidaa sifa Rabbiitii wajjin wal qabattuu fi ta ahkaama wajjin wal qabattu hunda kan nu dura ulamaan irraa haasawanii kitaaba irratti kaayanii sharii irratti kaayanii turan. Warri duraatii fi warri boodaatiis irraa haasawanii turan jechuudha. Kanaaf inna Allah khalaqa Aadama alaa suuratihi ofii riwaayatiin alaa suurati Rahmaan jettii huyi. Riwaayaan alaa suurati Rahmaan jettu suni da'iifa. Riwaayaan ammoo alaa suuratihi jettu irraa yaasu. Alaa suuratihi irratti Rabbiin uume hogguu jiru damiirri sun eessa deebi'a? Alaa suuratihi hii jechuun sun damiira. Alaa suura inna Allah khalaqa Aadama alaa suuratihi. Rabbiin Aadamni uume suuraa isaa irratti uume. Suuraa eenyu? Warri gariin suuruma ofii irratti uume warri jirus jira. Lakki sanii miti. Suuraa ofii irratti uumu jechuu miti. Damiirri alaa suuratihi allatii khalaqa Allahu alayha Aadama jechuudha. Suuraa Rabbiin uume, suuraa san Rabbii uume. Aadam san isaatu uume. Suuraa Rabbiin uume. Karaa Rabbitti karaan itti hirkifamteen Rabbiin uumuudhaan Rabbitti hirkifamte. Aadam Rabbiitiitu uume, suuraa irratti uume, suuraa inni uume irratti uume jedheeti ka'ee xuuluhu sittuuna ziraa'an jedhe. Dheerinni Aadam dhuundhuma 60 jedhe. Dhuundhuma 60. Dhuundhuma isaa jecha. Haka keenya ka zamana boodaa kana kan ta'in jecha. Kanaaf inna Allaha khalaqa Aadama alaa suuratihi allatii khalaqa Allahu alayhaa jechuudha. Tafsiirri lammaffaa alaa suuratihi inna Allaha khalaqa Aadama alaa suuratihi. Asitti eenyu dubbatame? Allah inni ni dubbatame, Aadam illee ni dubbatame. Mana irraan kaafne wanni kana. Suuraa damiirri ja'an warri arabiyyaadhaan addamiiru ya'uudu ila al-aqrabi jedhan. Karaa dhiyootti deebi'a jedhan. Inna Allaha jechuu fi khalaqa Aadama guuju Allahi irra Aadamiitiitu damiira sanitti irra dhiyaate jecha. Rabbiin Aadam uume alaa suurati Aadam. Suuraa Aadam. Sittuuna jiraa ani san irratti. Tafsiirri sadaffaa hadiisni sun sababa irra dhufe qaba. Sababni inni irratti dhufe sababa namichi tokko nama tokko fuula keessa dhahe. Fuula keessa dhawinaani fuulli kun kabajaa qaba. Rabbiin waa hunda fuula kana keessatti uume. Inna Allaha khalaqa Aadama alaa suuratil madruubi. Suuraa namicha dhawame san. San irratti uume. Abbaan keessan fuula kabajaa akkanaa kana qaba. Kabajuma abbaa keessanii fuula keessa waliin dha'inaa jee sababa hadiisanii sun jechi rasuulaa sun namicha san irratti dhufeef jecha. Kanaaf suuraan yoo Rabbitti deebifne, damiira kan yoo Rabbitti deebifne, suuraa Rabbiin uume jechu malee Rabbiin Aadamiin if fakkeessee uume jechuu miti. Kun kufriidha akkana jechuun. Rabbiin suuraa ifii irratti if fakkeessee Aadam uume yoo jenne, ayatoota Rabbiin Quraana keessatti ifiin dubbatee fi wasafe sanii wajjin wal dhaba. Laysa kamislii shay'un wa huwa sami'ul basiir. Laysa kamislii shay'un jechuun maal jechuudha? Yoo fi Aadam suuraa isaa irratti uumee if fakkeessee ka uumu taate, aayata kanaa wajji fakkii takkallee hin qabu jedha. Makluuqni isaa Rabbitti hin fakkaattu. Rabbiin ifitti makluuqa tokkollee fakkeessee hin uumne. Makluuqattis hin fakkaatu Rabbiin. Kanaaf damiirri alaa suuratihi iyyuu sun suuraa Rabbiin uume irratti jecha. Yookaan suuraa Aadam, Aadam nafsuma isaa jecha. Yookaan alaa suuratil madruubi alladii duriba. Alladii jaa'a haadha alhadiisu bisababihi jecha. Ka sababii isaati hadiisni dhufe jechuudha malee. Rabbiin Aadamitti hin fakkaattu, Jibriilitti hin fakkaattu, maleekatti hin fakkaattu, nabiyyootatti hin fakkaattu, maal jenna gaa? Arshitti hin fakkaatu, kursitti hin fakkaatu, makhluuquma tokkotti hin fakkaatu. Inni khaaliqa makhluuqa akkamii fakkaata? Subhaanallah. Hin ta'u, kanaan wajjin walitti akkasitti fassaruu sirrii miti. Kana jechuudha. Fayyadamtanii.